Achamaa harka fuune dhaggeeffattootaa fi daawwattoota qophii argaa dhageetti. Qophiin kun torbanitti guyyaa 3 wixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isin darbudha. Qophiin kun oduudhaa fi odeeffannoo saba keenya, biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaa irratti hundaa'uudhaan xiinxala gaggabaabaa godha. Qophii kanarratti waan isin dhageessanii irra deebinee bal'inaan ilaaluu yaalla. Waan immoo gurra isin hin bu'in immoo akkuma haaraatti isinitti himnaa jechuudha. Qophii kana kan qopheessinee isiniif dhiyeessinu Magarsaa Boonaatii fi an Bafqaaduu Morodaati. Akkuma kanaan egaa oduu biyya keessaa gidduu kana maaltu ture, oduudhaaf odeeffannoon biyya keessa jiru maa inni waan jedhu irratti Magarsaan waan nutti himuu qaba, waan qopheeffate qaba. Gara Magarsaatti isin dabarsa. Magarsaa waan harkaa qabdu meenuu kennika. Tolee Bafqaaduu gaariidha. Akkuma ammaan duraas dubbachaa turretti yeroon ammaa ture yeroo jijjiirama haaree biyya keenya keessatti dhufaa jiru waan taateef oduun garaagaraa hedduutu jira. Oduulee guyyaa guyyaadhaan waan haaraatu dhalaa mul'achaa deemaa jira. Akkuma ammaan duratti baasaa turretti haala uummanni yaaddoo guddaan qabu waan nagayaati, waan nagayaarraa eegalla jechuudha. Haala nagayaa naannoo Oromiyaa keessattuu naannoo Oromiyaatii fi akkasuma ammallee yaaddoo uummanni waa'ee araaraa abbootiin gadaa ammaan dura tarkaanfii fudhattee koree tekniikaa itti dhaabdirratti eeyisa geessee fi itti beeksisaa eeyisa waan jiru uummanni yeroo garaagaraa irratti miidiyaalee garaagaraa irratti yaaddoo isaanii kennachaa jiran guutuma Oromiyaa keessatti akka uummanni jaanitti ibsatanitti yoo dhugumatti dhaabni siyaasaa kuni kan uummata Oromootiif qabsaa'u dantaa uummata Oromootiif ijaare taate waan abbootiin gadaa ammaan tana lafarratti dhaabde kana akka namuutuu fudhatu irratti dhaamsa cimaa dabarsaatti jiran uummanni. Haaluma kanaan wal qabatee egaa dhiyeenya kan akka ammaan tana har'a oduun baatetti akkuma ammaan dura koreen tekniikaa ammaan dura ibsaa kennitee turtetti akka guyyaa har'aa jechuudha guyyaa wixata takka isiin har'aa mootummaa wajjin akka marii qabanitti ibsanii turani. Haaluma saniin har'aan tana akka ibsaasanitti koreen tekniikaa guyyaa har'aa pirezidaantii Lammaa Magarsaatii wajjin marii dheertuu bu'aa qabeessa akka godhanii fi waan irra gahan waan isaan godhan kanaa fi tartiibatti aanu guyyaa boruu takka guyyaa iftaanii akka gabbahanii miidiyaa himanitti miidiyaa irratti ammaan tana dhaamsa dhaammatanii jiranii. Kanumaafuu lafarratti waa hojjechaa jiraachuu ibsu isaanii gama koreen tekniikaa dubbachaa himaa jirti jechuudha. Haala kanaan wajjin wal qabatee namoonni ammaan dura maqaa adda bilisummaa Oromootiin qabaman keessattuu hoogganaa adda bilisummaa Oromoodhaa miseensa Shanee Gumii saba adda bilisummaa Oromoo Jaaljabeessaa Gabbisaatii fi akkasuma ammallee Dr. Bulii Ejjetaa Iddoosaa ammaan dura qabamuun isaanii yaadatamaa. Namoonni qabaman kun Gammachuu Ayyaanaatii fi Kumaandar Fiqaalee Raggaasaa fa'aanis namoota biraatii wajjin qabamanii garuu ammaan tana akka odeeffannoon miidiyaalee irratti himamaa jirtutti miseensi Shanee Gumii saba adda bilisummaa Oromoo Jaaljabeessaa Gabbisaatii fi akkasuma Dr. Bulii Ejjetaa namoota haga tokko wajjin akka hidhaarraa bahanii waajjira Finfinnee Gullalleetti Haji Duree Daawit Ibsaatii wajjin footoo ka'anii suuraa ka'anii akka miidiyaa irratti bahuu isaanii akka maxxansanii fi nagayaan bana jechuudhaan barruulee garaagaraa feesbuukii dhuunfaa isaanii irrattis waa hedduu barreeffama isaaniitu mul'ata jechuudha. Haa ta'u malee Bafqaaduu ammallee namoonni hidhaa jiran hedduutu jira. Akka isaan jedhanitti illee namoota isaanii wajjin hidhame kan isaan biraa fuudhanii bakka biraa geessaniitu akka jirutti himama. Namoonni biraa kan ammallee mana hidhaa jiran ni jiran jechuudha. Magaalaalee Adaamaatii fi akkasuma ammallee namoonni haqi tokko magaalaa Adaamaatii fudhatamanii karaa Xollaayitti akka geeffamanitti himameetu jira. Haalli kun ta'e osoo jiru naannoo karaa Gujiitti mallee sanbata gaafa guyyaa sanbata xiqqaadha lolli qawween walitti dhawamuudhaan lolli ta'uudhaan gurbaan dardaraa kan waggaa 15 umriin isaa waggaa 15 tokko akka naannoo Gujiitti wareegamee fi akka inni ajjeefametti himaati jira. Kanaafuu amma dura koreen tekniikaatii fi manguddoolleen tattaaffii cimaa godhaa jirtu malee bakka garaagaratti walitti bu'iinsinii fi rakkooleen tattaaffii jirtuu fi kanumaan wal qabatee naannoo lixa Oromiyaa hara Wallaggaattis dabree rakkoon akka jirtuu fi raayyaan ittisa biyyaa jechuun waraanni mootummaadha akka uummata irratti tarkaanfii garaagarii fudhachaa jirutti namni himaati jiran jechuudha. Haaluma kana wal qabatee haasawa guyyaa kaleessaa Gujii Bahaatii fi godina Sidaamaa gidduutti kuurii takka jallisii misoomaa qonnaa kan maqaan isii Gidaaboo jedhamtu eebbisuu irratti hogganoonni keessattuu pirezidaantiin Lammaa Magarsaatii fi pirezidaantiin Kibbaa akkasuma ammallee
bulchiinsa kibbaatii fi Abiyyi Ahmadis Dr. Abiyyi Ahmad naannoo san dhaquudhaan ibsa garaagaraatii fi waa'ee misooma jallisii irratti jechuun horii qarshii takka birrii biyyaa biliyoona 1.2 jaaramte tan bara dheeraa fudhatte sila yeroo gabaabaa keessatti hidhamte jaamee eegamee bara dheeraa fudhatte eebbisuu irratti kan ka'e ayyaana sirratti Abiyyi Ahmad ummataaf keessattuu manguddoo gujiidhaa abbootii gadaa gujiidhaa hedduu galatoonfachuudhaan carraaqqii isaan nagaya buusuu irratti tattaaffii isaan godhanis gaariitti galateeffachuudhaan akka fakkii tahanii fuula durallee akkatti waan nagayaa irratti akka bobbahan gaafatee ture jechuudha. Abiyyi Ahmad dhaamsa cimaa gaafatee ture haasoo bareedaallee godhee ture guyyaa kaleedha. Akkasuma Lammaa Magarsaatti misoomatii fi akka fuula dura dargaggoonni ittiin fakkeenyaaf ammaan tan akka isaan kalee udura jedhanitti kuurii takka jallisii amma misooma qonnaa kanaaf eebbisan tan irratti qotee bulaan 10,000 fi 10 akka hojii harkatuu fi akkasuma ammallee dargaggoonni hojii hin qabne 192 akka hojiitti seenanitti abdii ummataaf himaniiti jiran jechuudha. Haaluma kana wal qabatee Bafiqaadu guyyaa jimmataa naannoo karaa Oromiyaa bahaa Harargee bahaatti godina Harargee bahaatti magaalaa Baabbilee tan yeroo dheeraa naannoo daangaa Somaaleetii wajjin wal qabatee rakkoon turtee fi namoonnis yeroo adda addaatti lolli irratti gaggeeffamaa turetti rakkoon akka dhalattee fi uummanni mootummaan rakkina keenya nuun hin jechuudhaan daandii takka karaa Jijjigaa fi Harar jidduu deemu cufanii akka turanitti ibsuun keenya ni yaadama. Garuu guyyaa kaleessaa irraa eegalee tattaaffiin bulchiinsi mootummaa naannootii fi naannoo godhee fi akkasuma ammallee manguddootii fi kanaan karaan akka banaaf guyyaa kaleessaa akka banamee fi hojii akka eegale. Garuu immoo rakkoo sanii fuudhaaf uummata qe'ee isaanii irraa buqqa'anii gaafii gaafatan mootummaan uummataan wajjin mari'achiisaa abbootii gadaatii fi akkasuma ammallee humna qaamni ilaalu wajjin marii cimaa akka gaggeessaa jiranitti himaniiti jiranii. Jiraattonni ammaan tana gaafii tana naannoo Baabbileetti iyyachaa jiran nama 10,000 gahu lakkoo isaan 10,000 gahan kan qe'ee jireenya isaanii irraa naannoo san irraa buqqa'anii magaalaa Baabbilee keessa jiraniitu gaafii tana dhiyeessaa jira jechuudha. Akka addee Boonsituu Ibrahim itti gaafatamtuun waajjira kominikeeshinii godina Harargee bahaa miidiyaadhaaf har'a ibsitetti rakkoon akka hiikamaa jiruu fi mariin bal'aan guyyaa kaleessa irraa ila hagaarraa mariin nama abdachiiftuu fi tan hojiitti hiikkachuu deeman akka hojjechaa jiranitti ibsitee jirti jechuudha. Karaan saniis nageenya argamutti jira fakkaata. Kanuma wal qabatee akkuma guyyaa jimmataa gabaasni turrettis naannoonni karaa kibbaa magaalaa Teeppitti rakkoon dhalachuun mul'achaa turte lakkooleen san ammallee babal'attee dhaabbachuu diduudhaan naannoo gandeen baadiyyaadhaa rakkoon seenuudhaan namoonni sodaa nagayaatiif buqqa'anii magaalaa Teeppitti akka godaananii manneen mootummaa manneen qabalee manneen adda addaa manneen waajjiraalee garaagaraa keessatti akka dahannoodhaaf keessa jiratanitti miidiyaaleen garaagaraa arraan tan ibsaa jira. Tanumaafuu haalli naannoo Teeppisaniis tasgabbaa'ee akka dhuminitti himamaati jira jechuudha. Namoonni kuma hedduutti lakkaa'amutu baqatee naannoo sanitti qubatee jira jechuudha. Oduun arraan tana hedduu naannoo biyyaatti oowwituu taatee jirtu haala kibba Gondaritti uumamee jechuun masgiiddan naannoo kibba Gondaritti gubatee jirtu arraan tana odeeffannoo guddoo ta'ee jira. Waan takkaan baratamin waan haala biyya keessattuu biyya Itoophiyaa keessatti manni amantii Islaamaatii fi Kiristaanaa manni amantii adda addaa qabu karaa nagayaatiin bara dheeraadhaaf waliin jiraachuu irratti biyya beekamte taatee osoo jiru haala kanaan masgiiddanii fi haalli kanaa kun mootummaan tan oduu guddoo ta'ee jira. Haalli kunis akka odeeffannoon jamtutti itti eegalamtee mana cidhaa tokko kan qophaa'e irratti namni cidha san qopheesse nama amantii Islaamaa qabu intala kennuudhaaf cidha qopheesse irratti magaalaa Bahar Daar irraa meeshaalee ittiin cidha ittiin bareechanii adda addaa waan akka waraqaaleetii fi waan akka adda addaa fiduudhaan dukkaana cidhaa keessatti bakka cidhitti kabajamu irratti hoggaa isiisan bareedinaaf lafarra hafan iccireetti footoon meeram keessatti argamuudhaan achirratti namni irra jechuudhaan rakkoo san warreen amantiidhaa dogoggora akka ta'e ibsanii rakkoon san guddachuudhaan dargaggoonni biyyaa wal gurmeessee rakkoo bal'attee naannoo bakka ayyaanni itti gaggeeffamu san
caccabsuudhaaf fi gubuudhaan sanbira dabalanii maasiin magaalaa keessatti dukkaannanii fi waan akka garagaraa saamuudhaan sanbira ceehanii masgiidan sadii akka gubanitti fi keessattuu masgiidni lama gubatee akka daaraa ta'etti itti himamaatti jira. Kunis egaa yaaduma wanni kanaatu baratamtee jirtu namootuma jijjiirama kana dura dhaabbatutu waan haala kanarratti tarkaanfii kanaa fudhate jedhameetti odeeffamaa jira jechuudha. Gara biraatiin wanni haaramii naannoo karaa biyya Somaaleetiin jiru guyyaa kaleessaa bulchaan pirezidaantiin bulchiinsa naannoo Somaaleedhaa kan ammaan tana haareen Muudee Mustafaa Umar ibsa miidiyaadhaaf kennan irratti dhaabbanni bilisa baasaa biyyoolessa Ogaaden walumaa galattuu qabsoo hidhannoodhaa ta duraaniin karaa nagayaatiin qabsoo gonajaan guutumaan guututti waraana isaa kabiyya jiru qawwee irraa lafa kaa'uudhaaf akka murteeffatetti miidiyaadhaaf gabaaseeti jira. Dhaabni biyyoolessa Ogaaden haala jijjiirama ammaan ta'e dhufe kanatti amantii guddaa irraa qabaachuudhaa fi abdii guddaa irraa qabaachuudhaan akka mootummaa bulchiinsa naannoo Somaalee ammaan tana bulchaa jirtu wajjin karaa nagayaatiin akka qabsoo walii gaggeessan irratti walumaa galatti guutuudhaan qabsoo hidhannoodhaa akka dhaabanitti himamaniiti jira. Gama dhumaatitti amma wanni naannoo karaa godina Harargee bahaatii fi Harargee dhiyaatillee haatu walumaa galatti oduun ammaan tana achitti deemaa jiru torbaan kun dheeratee torbaan afran qalloo jedhamee jira Bafaqaadu torbaan kun torbaan afran qallooti. Akkuma magaalaa Finfinneerraa afran qalloon magaalaa Finfinneerraa ayyaana isaaniitti simannaa isaanii fe'atanii magaalaa Diree Dhawaatti magaalaa Hararitti jechuun Harar dhaqanii magaalaa Diree Dhawaatti bakka afran qalloon itti dhaabbatte bakka afran qalloon itti utoomtetti uummata simachuudhaaf akka dhaqanitti uummanni bahanii hiriira jechuun akkuma nama hiriira baheetti magaalaa Dangaggoo jedhamtu tan Diree Dhawaatti osoo hin seenne kiiloomeetirii 19 geessu miilaan magaalaa Diree Dhawaarraa deemanii namni magaalaa Diree Dhawaarraa bobbahee kiiloomeetirii 19 afaan deemanii isaan simatanii achiin akkasitti simannaadhaan bakka mootummaan qubachiiftee hoteela Diree Dhawaatitti bakka mootummaan qubachiisetti akkasitti akka qubatanitti himamaati jira. Haaluma sanii wal qabatee egaa guyyaa sanbataa dabre ayyaana guddaa magaalaa Diree Dhawaa bakka hedduu bakka akkuma guyyaa Jimmataa himiletti dirree kubbaa Diree Dhawaadha. Guutumaan guututti namoonni hedduun naannoo sanarraa naannoo Oonaa keessattuu Oonaa afran qalloo kana keessa heddumminaan dhaqanii maali magaalaan Diree Dhawaa tuni Oonaa afran qallootiin shirjettee teessi dargaggoonni bakka garaagaraa irraa fageenya irraa dhaquudhaan simannaa guddaa godhanii magaalaa dirreen kubbaa bakka namni taa'u duwwaa osoo hin ta'in keessillee bakka dirree kubbaa taphatan namni guutee ayyaana guddaa achitti ayyaanessanii jiranii. Kanaafuu haalli sanitti Dirreen Dhawaa bifa oowwaadhaan warra bu'uureessitoota baandii afran qalloodhaa haala gaariin simachuu isaaniitu miidiyaa irratti himamaa jira. Kanuma wal qabatee gaammaasiin torbaan dhufu akka karoora isaanii himamutti sanbata as deemu magaalaa Hararitti qophiin guddaa akka qabanii fi achitti bulchiinsi magaalaa Harariitii fi bulchiinsi godina Harargee bahaa wajjin ta'uudhaan simannaa cimaa akka godhuuf qophiin guddoon akka lafatti qabamtetti himamaa jira. Bafaqaadu tanumaan qaba. Galatoomi Magarsa waan qilleensa irra jiru waan gurra namaa fi ija namaa irra jiru hundumaa biyya keenya keessatti waan ijoo ta'an dhugaa kaasteetta. Galatoomi daawwattoota qophii kanaa qophiin kun qophii argaa dhageettiiti. Wixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isinii darbuudhaaf oduudhaaf odeeffannoo saba keenyaa fi biyya keenya naannoo biyya keenyaa ilaallatu irratti hundaa'uudhaan kan yaada itti kennuudha. Yaada keenya yaada namoota biraa waan isinitti himnuudha. Amma Magarsaan haala biyya keessaa oduun biyya keessaa maaltu ture odeeffannoon biyya keessaa maaltu ture maaltu argame maaltu dhaga'ame waan jedhu irratti nutti dubbateera. Kana keessaa tokko warri kanaan dura miseensa adda bilisummaa Oromoo hooggantoota adda bilisummaa Oromoo waan ta'aniif qabamanii keessumaa Finfinneedhaa qabamanii hidhamanii hiikamuu jalqabuu isaanii meera waan kana irra deddeebinee dubbachaa turre hiikamuu qabuudha. Waa tokko sababni hin jiru waan jarri hidhamanii mana keessa taa'anuuf amma qawwee harkaan qabnetti dhukaasaa hin jiranu maal gochaa hin jiranu
magaalaa keessa ta'anii mana isaa keessa ta'anii Finfinnee keessa ta'anii dhaqanii qabanii hidhuuni yooduma dubbii barbaachuu ta'e malee sababa hin qabu. Kun gaariidha. Ammas taanaan egaa warra hooggantoota duwwaa miti kan hiikamuu qaban yoo hiikamanuu warri biraas deeggartoonnis miseensonni hiikamuu qabu. Amma akka Magarsaan nutti dubbates hooggantoota dhaaba sanaa waabii godhachuudhaan akka Magarsaan nutti dubbatetti namoonni biraa warri kanaan dura Adaamaa turanii achi immoo fe'amanii amma gara Colleetti deemaniiru jedhu. Egaa wanti kun waan seeraan godhamaa jiru miti. Seerri hojjetaa jiru biyya sana keessatti siyaasa hojjetaa jira, humnaan hojjetamaa jira. Amma ammaatti jarri kun mana hidhaa turanii gara mana murtiitti garaatti hin dhiyaanne achi baasanii immoo amma fuudhanii Xolleetti geessaa jiru. Xolleen egaa akkuma beekamu isa jarri haaromsa jedhu yookaan taaddisoo jedhu sana achitti dhaqanii kennuudha. Achitti wanti godhamu akkuma beekamu olola barsiisuudha. Waa'ee mootummaa federaalaa waan inni gochaa jiru gaarummaa isaa barsiisuudha. Sababa isaan ittiin qabaman kan ammoo xinneessuu balaaleffachuudha wanti godhamu. Kuni waggaa 26 darbe kana hunduma waan godhamaa turedha. Waggaa 27 kana taaddisoo jedhanii eessatti galchuu, Ursootti, Xolleetti, Dhidheessatti, Bilaatteetti guuranii galchaa turan namoota keenya. Wanti geeddarame hin jiru. Achuma jirra ammayyuu. Kunis waan barbaachisaa miti. Ittuu ta'e namni kamiyyuu waan itti amane irratti jiraatu. Amantii namaa keessa gallee ilaalcha siyaasaa keessa galanii namoota hidhuun maaliif nun fakkaanne jedhanii hidhuudha. Wanti kun waan biraa hin qabu. Ammas irra deebinee dubbachaa jirra. Namoonni hamma hidhamanii jiran eenyuun isaanii iyyuu ittuu qawwee dhukaasanuu namoonni qabaman jiraachuu isaaniitiif amma ammaatti ragaan hin jiru. Manuma isaaniiti warri kaan barsiisota, warri kaan naggaadeedha mana isaaniitti qabamanii bakka hojii isaaniitti qabamanii. Kanaafuu namni mirga isaa hashaakalu exersaayisii haa godhu mirga isaa amma qawwee karaa nagaatiin nama qabsaa'etu waan barbaade isa qabatu. Kanaaf nama hidhanii dhaqanii taaddisoo sii kennina jedhanii galchuun kun waanuma joonjii bara waan achi keessaa hin baanedha. Ihaadig waggaan darbe kan akkanuma gochaa ture amma sanatu godhamaa jira. Taaddisoos wanti jedhamu barbaachisaas miti. Tarkaanfii seera qabeessas miti kun nama ukkaamsanii fudhatanii sagantaa koo yookaan immoo fedhii koo fudhattu malee jedhanii gochuun kun mirga dimokiraasii miti. Ijaarsa dimokiraasii keessattis faayidaa waan qabu hin jiru. Kanaafuu namoonni kun bakka jiran warri afanis gadhiifamuu qabu. Mirga isaanii ashaakalan kan namni jechaa jiru wal loluun qawweedhaan waliin lolluu dhiiga waliin lolaanu karaa nagaatiin qabsoofnaadha. Alaafis kan namoonni kun deebi'anii kan galaniif karaa nagaatiin qabsaa'uudha. Warra karaa nagaatiin qabsoofna jedhanii miseensa ta'anii yookaan deeggiraa ta'anii mana isaanii jiran bakka hojii isaanii jiran qabanii hidhaa maanni nagaadhaan qabsaa'u jechuun kuni waan gaarii miti. Ammas taanaan egaa gumii abbootii gadaa murtee dabarsee sana ammas hojiirra oolchuun barbaachisaadha. Akka jirutti hooggantoota kana gadhiisuun karaa tokkoon gaariidha. Warri achitti afanii jiranus eenyuyyuu sababa tokko malee gadhiifamuu qabu. Sababa hin qabanu mootummaan kun jara kana qabee hidhuudhaaf hamlees hin qabu. Kun seeras miti. Kana kan itti dubbachuu dandeenyu. Karaa biraatiin egaa walajjechaan kun bakka adda addaatii buqqa'uun kun akka jirutti itti fufee jira. Inni gara teeppii jiru kun gara kafaa shakkaa keessa jiru kun ammas akka jirutti itti fufee jira. Namoota kanaan dura dhaqanii achi qubatanidha. Warra safaraa jedhamee deemamu kanarratti rakkinni jaraa fi namoota biyya warra kanaan dura nu abbaa biyyaati warra jedhamu wajjiniin waan dhufeera. Namoonni kun waggaa 20 ol waggaa 30 ol achi waggaa 20 ol achi biyya sana keessa jiraataniiru. Kana booddee biyyas hin qabanu. Wantichi nurraa ba'aa yoo ta'e baay'ee rakkisaadha. Kana fuula durattis biyyattii keessatti bakka adda addaatti sababa adda addaatiin babal'achaa deema. Sababa adda addaatiin immoo gara sana keessumaa gara dhiyaa sana gara lixaa sana namoonni bakka adda addaatii dhufanii qubatanii jiru. Kanaan dura beelaan hongeedhaan rakkina adda addaatiin waan wal qabatee fi mootummaan adda addaa dhufanii achitti jara sana qubachiisu. Caalaan jaraa achuma abbaanuma biyyaa ta'aniiru.
achi keessa jiru. Rakkinni tokko tokko uumamuu hin danda'a. Ammallee namoonni tokko tokko gareen tokko tokko namoota biyyaatii wajjiniin wal dhabuun jiraachuu danda'a. Kana wal danda'uudhaan hiikuu barbaachisa ta'a. Akkanaatti deema taanaan rakkoodha. Namni du'aa jira. Namoonni baadiyyaa keessa jiran achi buqqaan dhufanii gara magaalotaatti baqachaa jirudha wanti gabaasni amma jiru. Kuni baay'ee waan nama yaachisudha jechuudha. Egaa fuula durattis wanti kun akka hin taane egaa mootummaan waan inni godhu hin ilaalla. Furmaanni guddaan garuu kan jiru saba harka jira. Kanarratti kanuma kan jechuu dandeenyu. Karaa biraatiin egaa isa Jijjigaa keessatti ta'ee waa'ee isa Mustafaa Umar dubbatanii nutti kaaseera Magarsaanii. Akka Mustafaa Umar jedhanitti adda bilisa baasaa Ogaaden warri Asmaraadhaa waraana isaanii qabatanii biyyatti galanii qawwee keenya lafa keenyee karaa nagaatiin qabsoofna jedhanii dubbatan jedhanii Mustafaa Umari. Akkuma yaadattan immoo gadda gabaasa keenya keessatti ibsa pireesii yookaan pirees riiliiziin adda bilisa baasaa Ogaaden uummata Ogaaden irraa bahe kan jedhamu tokko miidiyaa irratti tatamsa'aa ture. Waan sana waabii godhachuudhaan akka dubbannetti nu Asmaraadhaa ala jara kanaaf waliigallee dhufne yookaan mootummaadhaan waliigallee dhufne hidhannoo keenya hiikuudhaaf miti. Hidhannoon hiikamus hin jiru hin hiiknu waan jedhan dubbatanii waraqata sana irratti bahuu isaa kaasnee dubbanneerra. Amma Mustafaa Umar hidhannoo isaanii hiikuudhaaf waliigalanii dhufanii waan jedhan dubbatanii dhugaa. Meekaniimiifiyyuu gaafa wanti kun gaafa hojiitti jijjiiramee jedhu alannoo hojiitti jijjiiramee jedhu ilaalla. Waliigaltee isaaniitiin waliigaltee isaanii irratti mootummaadhaa wajjin waliigalanii waan achi irratti waliigalan irratti dubbachuun yookaan immoo hojiirra oolchuun gaariidha. Kanarratti waliigallee akkana goora jirtu. Warri biraa garuu kanarratti waliin gallee waan biraa irratti waliigallee amma humnaan nuusisuudhaaf nu rakkisaa jiru warri jedhan jiru. Namoonni keenya warri adda bilisummaa Oromoo rakkinni dhufes kana waliigaltee sanarratti walamanuu dhabuudha. Adda bilisa baasaa Ogaaden yoo mootummaadhaa wajjin walamanee kana dubbanne akkuma kanaan immoo akka waliigaltee keenyaatiin amma qawwee hiikutti deemna yoo jedhani gaariidha jechuudha kun. Gara Gondar keessatti Gondar kaabaa keessatti bakka Astee jedhamutti magaalaa Astee keessatti walitti bu'iinsi uumamee maskiinni gubataniiru. Akkuma Magarsaan bal'inaan nutti himetti wanti kun ta'u jedhamee hojjetamu akka isaatti waan uumame ta'u hin beekamu. Wantichi cidha namoonni musliimaa cidha godhachaa jiru. Cidha kennaaf heeruma fuudhaaf kennaa jechuudha. Achi keessatti immoo haala cidhi godhamu kun gara mana maxxansaati waraqanni inni ciccite kun jira. Isa fidanii lafarra hafu. Miidhagsuudhumaaf jechuudha. Dunkaana sana miidhagsuudhaaf jiranii hafu. Isaa wajjiniin gaafa waraqanni achi dhufe hiikamee lafarratti tamsa'u akka isaa suuraan maaramii mul'ate. Lafarratti mul'ate waraqaa sana keessaa bahe namni beekaa achi keessaa kaa'u akkuma isaa itti galu hin beekamu. Bakki sun immoo warra mana musliimotaati. Namoonni biraa suuraa kanarra ejjetanii kun ta'uu hadhiisuu hin beeknu waan argine hin qabnu waan dubbatamaa jiru waan barreeffamaa jirudha. Ejjetanii jennaan kanarratti dubbiin ka'e. Isa booddee immoo waan kana jaarsoliin biyyaa warri musliimaa warri kiristaanaa walii galanii waan kana dhiisaa jedhanii wanti kun eega dhaabbatee booddeedhayyuu turee maskiidota lamarratti abiddi qabatee tokko immoo dhagaadhaan maaliin tumanii barbadeessanii waan jedhutu jira. Kun baay'ee rakkisaadha. Sabni kun yeroo ammaa kana waan baay'ee sensitiivii ta'e keessa jira karaa adda addaatiin. Waan kanatti barbaadanii abidda qabsiisuutti warri barbaadan hin jiru. Amma danda'ametti waan hundumayyuu mootummaatti kennuun barbaachisaa miti. Sabni bakka jirutti wal danda'uu qaba. Amma garagarummaan jiraachuu hin mala. Zabana kana keessa garagarummaa kamiyyuu kan ittiin hiikuu danda'anu humnaan miti wal ajjeesuudhaan wal miidhuudhaan miti.
wal marrachuudhaan wal danda'uudhaan kan hiikuu danda'amu. Kanarratti bakka jirtanutti wanti kun bor gara saba keenya keessaattis deemuu hin danda'a. Bakka biraatti waan godhame dhaggeeffachuun kan nu fayyadu kanaaf maal tachitu godhamaa jira bor nu biratti dhufuu danda'a laata wanti kun yoo dhufe immoo akkamitti kan addaan of eeguu dandeenyu jechuudha. Wanti cimaa wanti guddaan lubbuu namaati. Lubbuu namaatiif kabaja kennuun gaariidha. Bakka adda addaatti eenyuun iyyuu haa ta'u yaadaan hammamiyyuu gargaraa baanu. Aadaa keenya safuu keenya karaa kanaan eeggachuu qabna. Waanuma jechuudhaaf egaa waan bakka biraatti godhamaa jiru kana kan kaafnee dubbannu yoo bornu irratti dhufe yoo maal goonaa waan jedhuudhaaf wanta achitti godhame kun waan gaarii miti. Waan kanarraa wanti barannu hin qabnu irraa of eeggachuu qabna jechuudha. Karaa biraatiin torban darbe kan dubbachaa turre gara Jibuutii keessatti dooniin garagalee namoonni dhumaniiru caalaan jira namoota keenya akka ta'an dubbanneerra nama baay'een keessumaa namoonni 17 kan lubbuudhaan hafanii nama Itoophiyaa nama biyya keenya keessumaa immoo Oromoota caalaan isaanii akka ta'an dubbanneerra. Amma oduun bahaa jiru namootan du'an keessaa kan akka du'anii amma ammaatti reenfi isaanii bahee jedhe gara nama 80 olii ta'eera. Amma reenfi isaanii namoota argame keessaa namoonni 57 namuma keenya biyya Itoophiyaati. Tarii hundi jaraayyuu Oromoo ta'uu danda'u. Dhiiga keenya lammiilee keenya ta'uu danda'u. Namoonni kun reenfi isaanii argame qondaaltonni mootummaa Itoophiyaa gara Jibuutii awwaalaniiru achitti namoota kana bakka achuma magaalaa Jibuutii keessatti naannoo magaalaa Jibuutii keessatti bakka Godoriyaa jedhamu tokkotti awwaalameera. Maaliif achitti awwaalanii namoota kana fira isaaniitti deebisanii kennuun hin danda'amne mootummaan na rakkisa jedheeti moo hin beekaman namoonni kun addaan ba'anii hin beekamanuudhaaf moo maaliifiyyuu biyya namaatti achuma moggaa bishaanii sanatti nama 57 awwaaluun barbaachise. Yoonuma danda'ame maaliif biyya isaaniitti deebisanii idduma tokkotti illee warri beekamuu danda'e firoota isaaniitti yoo kenname warri biraa immoo biyyuma isaanii keessatti galan idduma tokkotti yoo awwaalan maal qabaa ture. Kana hin beeknu mootummaan Itoophiyaa kanarratti maaliif akka walii galee hin beeknu. Jibuutiin fagoo miti akkaataan ittiin fe'an baaburri jira maal jira namoota kana fe'anii gargaarsa adda addaa akka dhuma jiraachuu danda'a. Kana waan tokko tokkoon gochuu danda'a. Ittuma ta'eetu biyya ofii keessatti awwaalamanii gaariidha. Mootummaan maaliif iyyuu itti gaafatamummaa kana fudhachuu akka hin barbaanne baruu hin dandeenye. Karaa biraatiin egaa bakkuma kanarratti namoonni ammas taraa eeggachaa akka jiran dheengadda dubbachaa turre taraa du'a eeggachaa turan dubbannee turre. Mootummaan Itoophiyaa gareen ministeera dhimma alaa Itoophiyaa irraa gara Jibuutiitti mee namoota achi ta'anii taraa eeggachaa jiran kana wajjin walii gara 347 fuudhanii biyyatti deebisuudhaaf walaniiru. Akkuma dheengadda dubbachaa turre ammas yaa jara keenya bakka jirtanutti walitti dubbachuun barbaachisaadha. Lubbuun nama 57 ganaallee warri baanu jiru. Amma ammaatti kan reeffa argameedha. Kan bishaan keessatti immoo hafe bishaanumti kun dhiibee fidee moggaa darbateedha caalaan isaanii. Warri biraa immoo warruma daariidhuma laga sanaa deemanii barbaadanii kan argameedha malee namni keessa gadi dhaqee keessa gadi lixee barbaadee reenfa biraa baasee jiru. Kan dhumaniiru achi keessa jiru amma nama 57 duwwaa reenfa isaanii kan argame namoonni biraa immoo achi du'anii jiru. Adaraa jara keenya bakka jirrutti wal gorsuudhuma qabna waan kanarratti akka namni keenya deemee hin duune. Kana karaa biraatiin dhumarratti waa'ee biyya keessaa irratti kan jennu yuunivarsiitiin Finfinnee gidduu kana nama 7 fi nama 6 fi piroofeesarummaadhaan muudeera. Kana keessaa qabsaan saba Oromoo biratti kabajamaa kan piroofeesar Dr. Mararaa Guddinaa piroofeesarummaa guutuudhaan muudamaniiru. Kanaan dura ittuu hidhaatti hin galin mana hidhaatti waan muudama kanaaf isaan geessisu hundumaa fixanii jedhanii jennaan mootummaan TPLF akka isaan hin argannu godhe isayyuu dhiisee immoo mana hidhaatti galche. Achi ba'anii mana hidhaatii ba'anii hojii isaaniittis deebi'anii wanti kanaan dura mootummaan irraa fudhate hunduu deebi'ee hojii isaaniirra jiru. Amma immoo
Profeesarummaan isaanii deebi'ee kenname Profeesaruu guutuu ta'eera. Qophiidhuma maqaa sagantaa kanaatiin Profeesar Maraaraadhaan baga gammaddanii. Kun injifannoodha saba keenyaafis karaa tokkoon. Injifannoo waan ta'eef gammachuun kanuma hunda keenyaati. Karaa kootiin itti gammadeera jechuudha. Egaa dhaggeeffattootaa fi hawwattoota qophii kana qophiin kun qophii argaa dhageetti oduudhaaf odeeffannoo irratti hundaa'uudhaaf wixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isinii dabarsinudha. Amma kan biyya keessaa maaltu ture maal keessaa arganne see jennu irratti dubbannee finneerra biyya alaatii immoo ollaa keenya keessa immoo maaltu jira waan jedhu gabaabaadhumatti bakka lamaan tokkoon ilaalla. Kana dura garuu isa amma kan biyya keessaa irratti waan dubbadhe irratti wanti ani irra darbee yookaan immoo wanta itti dabaluu barbaade yoo jiraate inni itti dabaluu barbaadu yoo jiraate Magarsaattiin isin dabarsa. Magarsamee maaltu argina? Tole bafiqaadhu gaariidha. Bal'inaan tuttuutee wanni sirraa hafeen ta'uu gurta akka sirraa hafeen jiru waanuma ati maanta keettu Dr. Actually Professor Maraara yennaan amma booda Professor Maraaraan jee takkaan yaadadde maalee mana hidhaatiis qeerootu na baase. Profeesarummaa kiyyaas qeerootu naa kennee jee dubbatee jiru Profeesar Maraaraanii waan bareedaadha. Kanaafuu oduu gammachiiftu. Waan takka wanni tuquu barbaada haasoo keessatti haala yaaddoo uummanni maanta na qabu waa'ee araara manguddoon abbootiin gadaa lafa keessa kanarratti hedduu garagaraatiin namoonni qalbiidhaan wanni isaan yaaddawaa jiran kana maaliif gaafa Adaamatti abbootiin gadaa murtiilee dabarsitee koree 71 dhaabbisan hojii itti kennitee ibsa ejjennoodhaa waan silaa godhuu qaban karoora hojiidhaa lafa kaayatan gaafni san guyyaan san amajjii 16 ture. Amajjii 16 sana keessatti guyyaa 20 keessatti jedhan arrarraa eegalee guyyoota 20 keessatti hojiin waboo galchuu guutumaan guututti ni xumuramaa jedhanii lafa kaayan jechuudha. Amma gaafni san guyyaa amajjii 16 arraan tana guraan dhalaa 4 jirra. Kanaafuu guyyaan 16 fi achi as jidduu ammaan tana guyyaa wal jala dhiyaate jechuudha. Kanaafuu uummanni gaafii guddaa qaba. Haga ammaatti gaa karoorri isaan lafa kaayatan san hojiitti akka hiikaman jedhanii jechuudha. Akka isaan dhaammatanitti guyyaa kurnan duraatti waan silaa barbaachisu bakka hunda qindeessineef innee karaa simannaa obbo simannuu irratti bakki qophooyte akka isaan bakka sanitti xumuramutti lafa kaayanii garuu ilaa haga ammaa gaa karoorri isaan kaayatan san tarii laata guyyaa gaafa kana keessatti hagam takkatti hojiirra oola immoo guyyaa 20 booda guyyaan 20 guyyaa dhiyaate maanta guyyaa 20 booda maaltu ta'u ta'a gaafi jettu uummata keessatti hedduu miidiyaalee garaagaraa irratti namni yaaddoo dhidheessaa jira yaada adda addaa. Karaa biraatiin bafiqaadhu wanni waa'ee gartee amantii Islaamaatii fi amantii rakkoo amantiitiin ka'uun irratti hin xiqqashoo jechuu barbaada. Maali? Biyya teenya keessatti biyya inumaatu biyya Islaamii fi Kiristaanii waliin jiru keessaa biyyatti namni Islaamaatii fi Kiristaanaa nagaan waliin jiraatu keessaa biyya teenya biyya biraa akka hiree kanaan hin qabdu biyyoota ammaan tana Arabaa tasilaa amantii Islaamaatii fi Kiristaanaa qaban ta'ee deddeemee keessatti akka biyya teenyatti namni Islaamaatii fi Kiristaanaa namni amantii adda addaa qabu waliin jiraatu waliin nyaatu wal aadaadhaan waliin yoo rakkoon dhufte walii wajjin jiraatu hin jiru. Kanaafuu wanni amantiitii fi wanni amantiituun hedduu sensitiif taate waan gartee waan hamaa taate jecha qaceellotti eeggannaa cimaa barbaachisa. Namoonni garii kan rakkina uumuu barbaadu kan haala ammaan tana deemu kanallee hawaasa walitti fidee waliin jeequu barbaadu nama tokko rakkina uumuu mala hawaasni rakkina uume san qalbiidhaan tasgabbiidhaan laalutu jedhama. Fakkeenya namni tokko yoo ka'ee kitaaba quraanaa cicciranii rajjatan namni biraa kitaaba quraanaa san ciccirame san arganii utaaluun mala. San ta'u osoo hin ta'in qalbiidhaan nama tokko waan akkasii godha. Nama tokko godha nama hunda takka nama kiristaanaa hunda takka nama islaama hundaa godheedhaa miti. Nama tokko waan akkasii godha waan namni tokko godhuuf namni hedduun irratti bobbahee waan sanarraa qooda fudhata. Kanaafuu haala kana hawaasni tasgabbiidhaan laalee hedduu hiree akkammaan tana biyya teenya keessatti namni amantii garaa qabu nagaa waliin jiraatuni biyyoota addunyaa keessatti hin argamtuuti hiree tan akka eeggatan jechuun barbaade bafiqaadhu. Galatoonni Magarsaa dhumarratti qabxii gaarii kaa'anii illee danda'u waa'ee saba keenya keessatti islaamummaadhaaf kiristaanummaa yookaan amantii biraatiin wal qabate waa lamaan kaasuu barbaada. Tokko kaleessa nama tokko wajjiniin nama qorataa gadaa tokko wajjiniin marii gochaa turre qophii dhimma keenyaa irratti
gumiin abbootii gadaa biyya sana keessatti gumiin araaraa dhaabbatee jira. Gumiin abbootii gadaa kan jedhamu biyya sana keessatti waan nama dhibu kan inni gumii sana keessa namoota jiran keessa namoonni amantii islaamaa hordofan gara Harargeeti kan bakka bu'an. Namoonni amantii ortodoksii qaban gumii kan sun aadaa amantiidha. Baay'ee walitti nuufidha. Waan gaariidha. Karaa sanaan yaaduun waan sana gabbisuun gaariidha. Dhugaadha inni gara kibbaa kun jiru baay'ee amantii kiristaanummaatiif islaamummaa kanarratti sensitiivitiin baay'een jira. Gara keenya xinnoo laafaadha. Waan kan biraa dabaluu barbaade abbaan koo musliima miti. Musliima keessatti garuu hollaan keenya kan musliima keessatti guddanneen baay'inaan jiru. Obboleettiin koo tokko musliima. Abbaan koo maskiida qaba boroo mana isaati. Maskiida isaatiif mati kan inni ijaarrate. Musliimnu naannoo keenya jirannu gaafa iidii, gaafa arafaa kanafaa, gaafa ayyaana jara oolaa faa qalanii fi jarumatu dhufee oolaa ngorraataa qalata garuu mana keenyatti keessatti qophaa'ee achitti nyaatama waliin. Illee hin goona mana maskiida keessatti ofiif nu musliima miti garuu musliimni dhufanii akka du'aanuu godhanullee hin goonaa ture. Abbaan koo kana godhaa ture. Kun aadaa gaariidha. Saba keenya keessatti kan jiru kana bakka adda addaattis wanta kanaa irratti eeggannuu qabu waan gaarii kan gabbisuu qabna. Waaqayyo torba jaallata. Akkamiin iyyuu awaamnu. Kan manitti dabaluu barbaade kan biraa gara biyya alaatti deemnee jennu gara ollaa keenyaatti gaafa deemnee jennu wanti amma Sumaalee keessa kan amma waa qabannu Sudaan mormiin jiru akkuma gidduu kana itti fufee jira. Wanti haaraan amma isinitti hin jiru jechuudha. Garuu Sumaalee keessa balaan Al-Shabaabii deemaa jiru kun amma hamma fufaa jira. Guyyaa kaleessallee magaalaa Moqaadishoo keessatti boombiin makiinaa irraa dhoo'ee gabaa tokkotti dhoo'ee gara nama 11 ajjeesudha. Lakkoofsa adda addaatu ba'aa jira biyyaa irratti. Namoonni baay'een achirratti du'an gara namni 11 du'eera jechuudha. Karaa biraatiin ammas immoo magaalaa Moqaadishoo irraa bakka gara kiiloomeetirii 2 fagaattee jirtu irratti keellatti loltoonni Itoophiyaa achi kellaa irra dhaabbatu. Kellaa sanarratti boombiin dhoo'ee dhiifama. Makiinaa irraa boombiin dhoo'ee loltoonni Itoophiyaa 4 akka du'anii gabaafamaa jira. Karaa mootummaa Itoophiyaatiin waan kanarratti waan kenname amma ammaa hin nageenye. Al-Shabaabii karaa jedhuun immoo gara 16 ajjeesee boombii kanaan jechaa jira. Garuu maddeeleen odoo adda addaa kan jedhan nama loltoota 4 du'ee jarri kunis immoo warra Itoophiyaati waan jedhutu jira. Baay'ee nama gaddisiisa. Karaa biraatiin ammas immoo achuma Moqaadishoo keessatti kanaan dura World jedhu kana kan jaarmiyaa yookaan kaampaanii poortii adda addaatudha. Kan Jibuutiis maalis kan bulchu kana jaarmiyaan kun kan United Arab Emirates maqaadhaani biyyoottiin biraas keessa jiru biyyoottiin biraas akka keessa jiran biyya lama warra Ameerikaa yookaan adda addaatiin garuu galmaa'ee gara United Arab Emirates'tti dhaabni kun Jibuutii keessattis poortii Jibuutii kana fudhatee bulchaa jira. Achi immoo Bosaasoo keessatti poortii Bosaasoo kana fudhatee jira. Achitti gaa hoogganaa kan ta'e yookaan immoo maanaajara kan ta'e namni tokko dheengadda ajjeefameera achitti. Maanaajariin Deep World kan Bosaasoo nama kana kan ajjeesee nama warra qurxummii qabu qurxummii gurgurtu fakkaatee namni tokkotti siqee shugguxiidhaan mataa isaa keessa haleeleetu iyyuu achitti ajjeesee biraa deeme. Namoota isa eeganus jiru. Namoonni lama jarris madaa'aniiru. Mormaa jiru. Deep Worldiin kun poortii sana kan fudhate waggaa 30 waggaa 30 fudhatee waggaa 30 kana fudhatee gara birrii miliyoonii 300 miliyoonii 36 biyya sana warra Puuntlaandiitiif kaffalee waggaa 30 fi poortii sana bulchuudhaaf fudhate. Namoonni kanarratti hin gammanne jiru ta'agaa. Ajjeechaan kun godhameera nama kanarratti achirratti biyya sanarratti gaa Kwaataarii Turkiin faani Sumaalee keessa jiru amma
warri kun immoo United Arab Emirates, Saudi Arabia fi Bahrain kana wajjiniin immoo wal mormu achi keessatti wal sukkuummiin jira garee adda addaa deeggaru jarri kuni. Balaan kun isaafis wal qabatee dhufuu hin beeknu kanatu godhamaa jira. Sumaalee keessa wanti jiru kanagaa maatti karaa kootiin kanuman qaba Magarsaan saatiin keenya deemteetti dhumarratti wanta dabaltu yoo jiraatu itti dabaliitti keessaa baanu. Haala naannoo Somaaliyaatti keessattuu boombiin ammaan tana magaalaa Mogadishootti dho'atanii bafaqaadhu bikkiimma itti dho'atanii bakka gartee magaalaa durii magaalaa Finfinnee markaatu akka markaatuuti bakka Hamarweyne jedhanii bakka magaalaa guddoo magaalaa Mogadishoo keessaa bakki dukkaananii fi reestooraantii fi bikkummaan nagganni guddaan itti jiru waan taateef bakka guddaadha. Namoonni maan tana achitti madaawanii jiran lakkoofii isaanii lakkoofii nama du'ee ol guddachuun hin oolu jeetii jedha. Maaliif bakka hedduu namni walitti cinqii ta'ee walitti heddummaatee waliin deemu. Kanaafuu gaa kanaas Alshabaabiitu wanna fudhate akkasumatti gaa Alshabaab yeroo ammaa kana akkuma gubbaa xayyaaraan dhawamaa jiranitti isaanis badii adda addaa balleessuudhaatti itti bobaatu jiranii wanni nama gaddisiisu garuu miskiina uummata nagayaa kan nagayaan oolee bulu kan nagayaan manarraa bahee galu ajjeesu isaaniiti tanumaan itti dabaluu barbaade fakkaatu. Galatoomii Magarsa. Egaa dhaggeeffattoota fi daawwattoota dhimma keenyaa kun torban guyyaa sadii wixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan inni darbuudha. Inni har'aa inni guraandhala 4 asirratti raawwata. Roobi immoo oduudhaaf odeeffannoo adda addaa kan arganne immoo walitti funaanne deebinee immoo isinitti himna hin ilaallaa jechuudha. Ammasitti bakka jirtan nutti wal jaalladhaa wal kabajaa aadaadhaaf safuu abboomsaniitii fi abbooma akkammoo kana nu goonu waaqni keenya nu gargaaru amma gaafa roobii walitti deebinutti bakka jirtan nutti fayyaa ta'a nagaatti.